Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Akkam jirtan kabajamtoota chaanaala Alee Show hundi keessanuu? Guyyaa har'aa walaloo kutaa lammaffaa mata dureen siyaa jiginnaa to'attu dhiibbaa Alee Show irra deemu jirturraa wajjin kan wal qabatu qabannee dhufnee jirra. Walaloon keenya kuta kutaadhaan itti fufa. Hanga dhuma walaloo kanaatti nu waliin turaa. Barreessaa walaloo kanaa ana Alee Showii. Hanga dhuma walaloo kanaatti nu hordofa. Yaa ijiginnaa too, biyya dhaloota koo, kaniin an rakkadhuuf lubbuun jiraachuu koo, maaliif na callifta yaa hiriyoota koo? Maaliif na callifta yaa hiriyoota koo? Isinin jaaladha yaa hiriyoota koo. Dhugaa kan koo baasuun maaliif ta'e rakkoo? Sobdee nan ajjeesin wayyaa saahiba koo. Sobdee nan ajjeesin wayyaa saahiba koo. Wayyaa saahiba koo, an maaliin si godhe? Guy tokkollee taatu wajjin nyaannee bullee, maaliif na dagatta rakkataa ta'ullee? Maaliif na dagatta rakkataa ta'ullee? An obboleeyyan koo hedduun ajaa'ibee, warra na gurgure maallaqa fudhatee, ummata akkanaa takkaatuu hin agarre. Ummata akkanaa takkaatuu hin agarre. Wayyaa haadha tiyya, yaa tan ana deesse, maallaqa fudhattee maaliif na dagatte? Maallaqni ni dhumaa nyaachuu kee hubattee? Maallaqni ni dhumaa nyaachuu kee hubattee? Wayyaa abbaa kiyya, hedduun si jaaladha. Meerkuurii fidanuu an siin caalchifadha. Maallaqa xiqqaadhaan maaliif na geeddarta? Maallaqa xiqqaadhaan maaliif na geeddarta? Yaa kan na ajjeesuuf karoora baafattu, aangoon qaba jettee kan natti dhaadattu, aangoo Rabbii ilaaltee maaliif nan dhiifattu? Aangoo Rabbii ilaaltee maaliif nan dhiifattu? Marzii natti naqa yeroo nyaata nyaadhu, kaniin an rakkadhee ani dhidhiitadhu, maraata ja'anii hunduu natti qoosu. Maraata ja'anii hunduu natti qoosu. Way ajaa'ibumaa ta baranaa tunii, yoo inni du'e malee dubbiin hin dhuminii. Du'a Rabbii qabaa gaashee nan cinqinii. Du'a Rabbii qabaa gaashee nan cinqinii. Feetus na ajjeesi humaa rakkoon qabu. YouTube kootis gubde seenaan ani qabu. Seenaa koo balleessuu abad hin hayyamu. Seenaa koo balleessuu abad hin hayyamu. Way yaa Rabbii kiyya maaluma naan feete? Marziin dararamuu carraa kiyya goote. Wallaahi kufeen hafu kan sitti erkate. Wallaahi kufeen hafu kan sitti erkate. An hamaan hojjenne takkaa bar namatti. Marziidhaan cinqamuun dhugaa qooda kooti? Ah yaa Rabbii kiyya dirmadhu mee ati. Ah yaa Rabbii kiyya dirmadhu mee ati. Yoon obsine jette mee koon na dubbadhu. Hin dararamne jettus mee koon naaf hubadhu. Oggaa san agartaa gubaa nan gubadhu. Oggaa san agartaa gubaa nan gubadhu. Way silaa dhadham way silaa dhandhamte hadhaa marzii sani. Akkasin jejjettu arrabaan xuyxanii. Wallaahi alee dhiisii bineensa alaafuu waa ittin gootani. Wallaahi alee dhiisii bineensa alaafuu waa ittin gootani. Wayyaa gaashee kiyya, hedduu na jarjarte. Ana alee mirxii du'aaf na kennite. Hanga wajjin nyaanne sanoo ni dagatte. Hanga wajjin nyaanne sanoo ni dagatte. Addunyaan kakutteen ajjeesuunii miti. Qabdee wal ol kaasuun amala namaati. Misoomaaf hojjedhaa mee histii dhiisaati. Misoomaaf hojjedhaa mee histii dhiisaati. Silaahuu as geenye amma maal haa jennu? Dhiifamaan xumurree dubbiihuu haa finnu. Yeroo misoomaati, namuu haa hojjennu. Yeroo misoomaati, namuu haa hojjennu. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Walaloon kiyya asitti dhumee jira. Walaloon kuta kutaadhaan itti fufa. Tun kutaa lammaffaatti, kutaa sadaffaanis itti fufa. Hanga dhuma walaloo tanaatti, hanga dubbiin tun furmaata irraa argatutti itti fufa. Walii daddabarsaatii na hordofaan isiniin jaa. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu.